Qabxuma afur qabnaa, jecha afuran kijiba gareen farra Islaamaa jettu ni balaaleyfan. Ni balaaleyfan. Nama biyya qabuutu salaata jechu ni balaaleyfan. Dura bilisoomnee booda waa'ee amantii haasofna jechuu ni balaaleyfan. Kuni jecha garee farra Islaamaati. Yoo Oromummaan teenya jabaattee Islaamummaan teenya jabaatti jechuun ni balaaleyfanna. Amantiin teenya yoo jabaatte Oromummaan teenya jabaatti jechuudha mirkaneessina. Allahu Akbar! Muslima saba biroorra kaafira saba kiyyaatu naaf caala jechuu ni balaaleyfanna. Muslima saba kiyyaatirra kaafira saba biraatiin naa caala jechuu ni balaaleyfanna. Ni balaaleyfanna. Oromoon hundi amantii biraa takka hin qabdu, waaqeffataa qofa jechuu ni balaaleyfanna. Oromoon guutuun Islaaminaan qabdu, Isliminnaa dhiibamtee itti seente jechuu ni balaaleyfanna. Isliminnaa jaalannee fudhanneemi? Dhiibbamtanii seentanii? Dirqiidhaan seentanii? Sodaattanii seentanii? Dirqamtanii seentanii? Tumamtanii seentanii? Jaalattanii seentaniimi? Jaalattanii fudhattaniimi? Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Gattaa, baarakallahu fiikum.